Dhagaye kun ijoollee masgiida keessa deemtu. Hoggaa makiinaa yaabbanne subhaana alladhii sakhara lanaa haadhaa wa maa kunna jette ijoolleen way ajaa'iba jeen. Si galee isinillee yoo gurguddaan kun qara'uu baattan ammoo niyyadhaa mee. Alhamdulillahi alladhii ahyaanaa ba'da maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Fayyaa yoo bulte ati. Maatiin tee nagayaan bulte ati fayyaan bulte. Fa'anta fi ni'matin aziima ni'maa godhiin ati ar'a keessa jirtu godhii guddoodha. Fayyumaan buluu kanaaf ni'maa guddaa keessa jirta. Maaliif? Akka caalamatti yoo laalte nama miliyoonan lakkaayamuutu warri doktoorranii warri waa wal'aanu ati torbaan tokko yoo guyyaa sadiitu du'uu sii hafe jedhanii namni tattaa'u miliyoonaa duniyaa tana gubbaa jiratu. Sababaa dhukkubaa ati khalaas guyyaa sadii sii hafe guyyaa afurii sii hafe ka jedhanii. Ati immoo gaafa fayyaa kanaan rabbi si bulchu shukriin feesisu. Nama miliyoonan lakkaa'amu kataa'ee ati ni duuta jedhanii du'a eegu. Du'a ban nutilleen eeguma jirraa beek. Laakiin boruu fi iftaan nuun hin jenne tiyya tun dheertuu ta'uun ooltu jenneetuma deemu jirra. Laakiin yoo namni lakkaawee ati guyyaa sadii booda duute jee ammumaa uduruu duunee bee hogguma himan san irraa duutee barate maal jirtaa? Rabbiin ni duutanii nuu himee guyyaa nutti hin himne. Rahmin rahmatillaahi jedhan. Silaa namni haati ilmoon luusiftu namni hojjetu hin hojjetu jedhan. Odoo guyyaan beekamaa ta'e haati ilmoo harma afaan hin keessu jedhan. Akkami akka hamileetamiin ilmoo hoosifti. Hamileetamiin waa godha. Nam tokkollee waan hojjetu. Laakiin Rabbiin guyyaa murteesse ni dhoyse. Hundi namaa kiyya ganaadhatti amana. Namuma geggeessa malee an tiyya ganaadha jechutti amana namni kun. Saniin jiraata. Saniin dhagaa cabsee gaara ba'ee dachii qotee hidha waan godhu hunda godha. Namoota hedduu jira hawaan eegale odoon xumurre biraa qotu. Fayyaa yoo bulte namni miliyoona lakkaawamu ka ajala eeggataa jiru guyyaa sadii booda duuta ka je'ameen yooni fi lolli sirratti dhaabbatuu baate nagaa qabaatte mana hidhatti seentee hidhamuun si mudatuu baate waan tokko si amansiisuudhaaf si tumuu fi si azzabuun si mudatuu baate ati duniyaa tanarraa namoota heddurra caalta. Heddu namni mana hidhatti gale. Heddu namni qoranya hidhamee siree gubba galee mana haakima gale. Umriin isaa achi ciisuu taate. Heddu namni lolli biyya sarra bu'ee waan qabu dhabee jiruu jireenya dhabee lubbuun isaa qofti jira. Kunoo biyya Gazzaa ganamuu laallee laallee wayillee banuu sodaanne. Tuni waan haarawaa miti. Balaan namni ganda isa guutee bakka seenu dhabe heddu ati immoo nagaya qabda. Fayyaa qabda. Hidhaan jirtu namni sirraan hidhamne fayyaan nagayaan taa'uu jirta. Shukriin barbaachisu. Kanaatu galata Rabbii subhaanahu nama tokkootu Yuunus bin Ubeydii dhufee aboo rakkoon nu fixxe cinqamne je'een malli keenya maali rakkoon nu buute lubbuun asin nu galte miskiinummaa itti hima. Maal jeen namni kun aboo ija tee tana 100,000 dirhama yoo sii kennan gurgurtaa jeen ija. Obey magan jee ija akkami gurguran jeen waan fedhanuu naa kennan ija waan gurguruu jee. Miila kee lamaan 100,000 dirhama yoo sii kennan ni gurgurtaa jeen boodeem nurraa jeen gurguru akkami gurguran namni miila. Namni bar waan dhabee barbaada malee ta arge jalaa baasuun fedhuu bar. Ta argate akkamii baasa'uu jalaa silaa. Dabalataatu nu rakkise malee bar gurra kee yoo harka kee yoo hunda ni gaafata. Lakkii jeen isan ati bar miliyoona meeqaan tan ba'attee odoo deemtuu rakkoo himattaa jee. Miliyoona dila sirra jiru kan odoo hin lakkaawin dhaba qofa agartee dhaba qofa himattaa. Maal taate jeen. Nama tokkootu Abii Tamiimi dhufee akkam bulte jeen. Ni'imaa lama jidduun bulee jeen. Akkam bultan nagayaa numan jennu ni'imaa lama jidduun bulee jee. Tokko eeybii badiin an qabu ta rabbiin na sattare. Badiin ani qabu ta rabbi na dhoyse. Masii galee namni jee bar tokko odoo badii tiyya beekee nam tokko na wajjin deemu jee bar. Badiin an qabu ta rabbiin kiyya na dhoyse Jaalala Rabbiin qalbii gabroota isaa keessa kaaye. Rabbiin nama na jaalachiise. Tanin ani immoo itti dhaqqabuu hin dandeenye. Godhii lamaan tana jidduutti bariisifadhee jedhe. Masi galee aybi dogoggora naa fi ati qabnu odoo miidiyaa gad lakkifame ati manaa ganni baata? Manarraa baatu beek. Satrii Rabbii keessa bobbaanee galu jira. Wanni jennu Rabbiin har'a nu sattare, guyyaa fuula sallee nu haa sattaru jechuudha. Osoo dogoggorri keenya guyyatti hagan lakkifamu ta'e, gariin keenya manarraa gadi hin ba'u. Li'annahu ija namaan arguu hin qabu jechuudha. Akkana jedhaniin. كتب بعض العلماء إلى أخ له: أما بعد، فقد أصبح بنا من نعم الله ما لا نحصيه. Nama tokko caalimni saahiba isaatiif waraqaa barreesse. Aboo, ni'maa Rabbii keessa jirra talakkaa'uu hin dandeenye jedhe. Akkas wajji immoo diliin teenya guddoodha jedhe. Masii galee dhiiroo, godhii Rabbiin nu godhe san shakkarra moo badii teenya ta Rabbiin nu dhoyse san shakkarraa walii wallaalee jedhe. Tamiin galatoonfadhaa? Jiruu kana keessa namni galata Rabbii beekuu qaba. Rabbii isaa galatoonfatuu qaba. Waan argate irratti Rabbi galatoonfatuu qaba. Wahab bin Munabbih jedhanii osoo deemuu nama tokko haa mokkorame. Ijji ija bal'aadha. Qaamni isaa juzaam qaba. Qaamni isaa baraas qaba. Sila dhukkubni irra wal gahe. Ijaan qabu, qomaaxaadha, baras qaba. Maal jedha ammoo? Alhamdulillah alaa ni'amihi jedha. Galanni Rabbi haa ga'u. Rabbii tola natti oole jedha namtichi kun. Namtichi ijas hin qabne, ha juzaam qabu, ha baras qabu kun. Nama tokko sheeyticha kana wajji jira. Sayaa namaan. Godhii maaltu si biratti hafee alhamdulillah jetta? Maaltu si bira jira mee wanni alhamdulillah si jechisiisu? Maaltu si bira jiraa jeen. Mee xiqqoo ganda keenya kana keessa ija teetiin laalii jeen. Gandi ganda badiidhaaf saaxilame. Ganda waan Rabbii quba hin qabne, ganda Rabbii yaadanne gandi. Mee ganda keenya kana laali jeen. Badii malee waa takka ni gartaa jeen, humaan argu. Duuba namni Rabbi beeku, ka Rabbii isaatiif ajajamu, ganda kana keessa ana qofa tahuunu alhamdulillah jechuu nan feesiftuu jeen. Ganda badiirra walii gale kana keessa namni haqa Rabbii beeku an qofti jiraatuun alhamdulillah nan jechisiisu. Akkuma walii galatti uf duba deebi'a. Gaafa biyya jirtan, gaafa naggaddan, gaafa loon eeydan, gaafa ooyiruu qottan, si galee mee guyyaa sanirraa kaasi, gaafa baqattan, achii achi facaatan, bu'ii ce'ii 100 keessa dabartan, bakka tana geessan, kunis mana argate, kunis jaartii argate, ilmaan argate, namtichi kalee laashee duniyaanuu dhalatee isan beeku. Akkasii bee duniyaan na beeka jettee ufinsiin nam tokko si quban qabu. Atii takkaan lakkaawin yoo hizbi qoxoraa keessa lakkaawamte malee. Rabbiin mana si godhee, mala si godhee, nama si godhee, oollaa kana keessa beekamtee, afooshaa keessa beekamtee, nagayaan bobbaatee, mataa keetii jiraattee, namallee gargaartu. Shukriin feesisu kun. Alhamdulillah feesisu. Kan akka gaariitti.